jaalattu. Ana malee kiyya kanaa naa beeka. Inillee ana malee kiyya kanaa naa beeka inni wal jaalanne. Sii galee ana akka hinaafu akka ana wajjin hariiroo uumte dhalaa takka hin dubbisne duraan itti himee kan Osoo jira. amma jaraa jiru baatillee boodu dhalaan dubbisuun isa dhoolu ree nama social media irra Dubbisuu dhalaan danda'a abdii samii nagaa fayyaadhaa rakkoo hin qabu. Akkamii fayyaa maaliif jirta yoo gaafata rakkoo hin qabu. Garuu waa Si sila jaaladha janajjanaa inni jedhaa kan namni kumaa si jaaladha naan jedha wayii si jaaladha jedhee Ana amma osoo si nabdii jaaladha wajjin jaaladha tubbaa hedduu jira si beektaa. osoo nabdii hariiroo uumee jiru dhiirri tokko dhuftee caalee akkam isin jaaladha akkam jettee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkam nagaa jirtanii fayyaa keessanii isiniin jedha. Ani jira galata rabbi alhamdulillah. Arraan tana biraankii qabadhee isinii dhufeetan jira. Biraankiin sanis eenyu gochuuf deemtu jettan Aminaa Kaamilaatuuf hin godhu deema. Kaamilaa maal jettee biraankii irra dalaydee yoo jettanillee jedha mata duree biraankichaa isiniifan tuqa. Yaa akkuma quba qabdanitti naafi abdiin jechuudha. Waa hunda murteessinee akka wal fuunu walii galleetiin jirra. Yaa warra keenya dawwaluu bichaatu hafe xiqqishoo haala amala walii barreenneetuma wal cinaa walii gaggaarrenfataa wal cinaa deemutti jirra jechuudha. Waan hunda isin biraan geenye jechuudha. Amma maaliin godhu deema Aminaa biraankii ani abdiin ni narratti janajjanaa abdiin erga raqama isaa YouTube irratti maxxansee dhalaa hedduutu waasaappiidhaan gara misenjeraatiin dhufee janajjanaa jira. Telefoona isaa akka tasaa argeetan jira. Waan kana ta'eefuu abdii dhiiseetiin Abdallatti heerumuu deemaa keessaafuu torbaanuma kana wal fuudhuu deemnan jedhaani waan Aminaan naan jettu walumaan laallaa na faana tura isiniin jedha. Viidiyoo kana hanga xumuratti daawwadhaadha. Yoo isinitti tole like, subscribe, share godhaa isiniin jedha. Koomentii babbareedduu nu barreessaa yoo isinitti tole. Yaa naaf abdiin wal jaalannee walii galuu keenya isin warri gammaddanis akkuma jirtanitti warri qir isin jedhus akkuma jirtanitti hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedha. Yaa hanga kaameraa dhukkeffadhee Aminaan as dhufteeti maktaba jirti saniifin sagalee suutaa osoo jira ulaa cufadhee jechuudha ani diiwaana taa'e hanga jechuudha isii kaameraa kiyya dhukkeffadhee isii waamee biraankii tana irratti dalagutti nafaana turaan isiniin jedha. Baay'ee baay'ee hangan kaameraa dhokfadhutti dhokfadhee isii waama. Chaw nafaana tura. Yeela kabajamtootaa fi hordoftoota keenya Aminaan as maktaba keessa jirti. Asumatti ayyaamee biraankii gochuuf deema. Kaameraa kiyya dhukkeffadheetiin jira. Hanga qophii keenyaa nu faana turaan isiniin jaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Hanga isii yaamee waan isiin nan jettu walumaan laallaa. Akshin na faana tura kaameraa kiyya dhukkeffadheetiin jira. Isiin haa dhuftu. Fixannee beekee wal fuunaa murteessinee jirra bakka nuti akka keenyatti jechuudha. Inna bu'aa irratti argeefu. Jecha osoo waan birallee ta'e nama tokko gizeen inni heerumaa jettee murteessitee jechuudha. Abbaa manaatiif naaf tahaa jettee jiruu kiyyaaf naaf tettee filattee maal jettee waa hedduu ilaaltaa beektee. Kana tahee anaaf inni ammaan tana murteessinee osoo jirru gizeen dawwalee gizee hunda godhu telefoonni isaa biizii ja'a. Anis hin qoyne saayiphin isaa hojii walitti haasa'a maal ja'a biraa biratti boru gaafa na argan maqaa kiyyaafis fokkisaadha sii galee. Osoo ammaan tana amma daawwattoonni haa cinaan takka beektee jedhamu nu dibgoonee hin himne beekte ammaan tana viidiyoo kana waraabnee gadhiisu jirra malee dibgoonee hin dubbanne beekte osoo daawwattoonnis nu argee booda caaliin bara kana qabdi hojii deemtee abdii wal dhiistee kabiraa heerumtee naan jechuu mannaa inninis maqaan isa baduu mannaa itti mul'achuu maqaa ol balleessuu mannaa inninis bara akkasii mucoo sana wajjin deemee akkasitti addaan hafani an keessaafuu maqaa kiyyanii beekta tuqaan eeggatan daawwattoonni sii galee kana dura waan jiraatus ni beekta. Maaliif kanaan achi jechuudha maqaa kiyya balleessuu waan hin barbaanne. Ati amma maal agarte sin telefoona isaa keessatti wal fuudhu deemna nama jira agarte moo kan si jaaladha na jaaladha. La duraan itti hime nama kiyya bar namni tokko gizee jaalatu bar namatti hin jaalattu. Ana malee kiyya kanaa naa beeka. Inillee ana malee kiyya kanaa naa beeka inni wal jaalanne. Sii galee ana akka hinaafu akka ana wajjin hariiroo uumte dhalaa takka hin dubbisne duraan itti himee kan Osoo jira. amma jaraa jiru baatillee boodu dhalaan dubbisuun isa dhoolu ree nama social media irra Dubbisuu dhalaan danda'a abdii samii nagaa fayyaadhaa rakkoo hin qabu. Akkamii fayyaa maaliif jirta yoo gaafata rakkoo hin qabu. Garuu waa Si sila jaaladha inni janajjanaa jedhaa kan namni kumaa si jaaladha naan jedha wayii si jaaladha jedhee Ana amma osoo si nabdii jaaladha wajjin jaaladha tubbaa hedduu jira si beektaa. osoo nabdii hariiroo uumee jiru dhiirri tokko dhuftee caalee akkam isin jaaladha akkam jettee naan jee aboo ani hariiroo uumee Ati kan jira jaaladha nama lama fuudhan firraa qaba beekta. Ani fedhan kiyya sin jaaladha amma tana Siin jaaladha nama nama kuma na jedha dhalaan dhiirtillee nama siin jaaladha ani kun barreessa. Ani waan nama la kiyya bi ay abdii mana namni sin jaaladha jettee barreessa. Wallahi siin jaaladha nama jedha namni muuzii qabatu jedhu kan dhugaa jedhu kan fi amma biloo godhe hundi isaanii warra amma si jaaladha. Siif kana ta'a siif kana ta'a. Innis maal jedha? Ani muudii isaanii hin beeku jedhe muudii sin jaaladhaa hin beeku. Muudii illee haa ta'u baattu akka dhugaatti fakkeenya namni si jaalata. Osoo dhiira fi dhala ta'uu jedhan bakka loluu hin qabu namni si jaalata. Waatsaappiin dhufanii amma fa'a erga inni raqama isaa wanta gadhiise yuutuubarra gadhiisee namni iidaaf warra kasan dubbisuu barbaadan karaa yaayaa ofiitiin kottaa jedhe iddoo kana maxxansee ture bara iidaa guyyaa ramadaanii 28 maxxansee ture beekte. Dhalaan waatsaappiidhaan dhuftee ati bar mana garreessi jedhe gibira gibira dhoog jee kan saabiyaan sammuun tun sirna taate annin hinaafaa duraan itti himadhee jira. Dhalaan tokko dhuftee si jaaladhaa siin jette ani hariiroo uumee kan jira nama jaaladhuun qabajee ifirraa deemsii duraan inni meefii jira sii galee waan inni kana duraan himeefii jiru walirra nu laalchisa ammaan kana daawwattoonni illee osoo hin beekne naaf abdiin adda hafne ani saayibuma isatti na rumuu ammaan kana fixanne torbee kana keessa wal Saayibuma isatti irra wayyaa. Maaliif inni namni saayiba isaa kan itti heerumuu deemu kun nama yuutuubaraati sii miti raqama isaa feesbuuka irra gadhiisee peejirraa fudhatanii yuutuubarra galaqqifamee dhufe imoon haa sin jaalladha siifan nama jawuun miti sii galee nama dalagatee jiru. Mitiire ani amma isa kan heerumuu deema akkanatti naarra jiru. Ati maaf saayiba isaatti silaalchisee nama ni dhalate Nama maaliif inuma inuma hin heerumaatti malee kabadhee kan jiru. Akka arsii heerumuudhaa dhiisi rakkoo qabu ka arsii heerumuudhaa arsitti heerumii akka feetetti. Garuu akkamitti asumatti abdii gittee saayiba isaa itti heeruma laala yoo nuti keenyaaf qabatte ammaan aaru jiraatu taate. An gubadhee gubadhee onni na bilbila lakkinatti laala. Halas Kanattee ufan deemaa kana. Abdii dhiisuun rakkoo hin qabu. Maaliif abdii dhiisuun rakkoo hin qabu beektaa? Ammaa hubadhee onni na laalatti adda adda ofiin deemataa booda gaafa walitti dhuftan mal wayyaa yoo ammumaa kana eegalte gaafa walitti dhuftan si habdii ibiddara wal dhaabuu malee wanni si walii gootan hin jiru. Anaa kanaafuu booda eessaa dhufte eenyu si dubbise ularratti hangam telefoona isaa fattashee ol naquttan fi nama akkasii. Nama yuutuubara ta'e biyya irraa telefoona isaa ebaluu fi dhalaan ebaluurraa eega dhiiraan ebaluu sanarraa eega jechuun hin mul'atu. Kanaaf ammaan tana bara ammaan tana yuutuubarri kana erga ta'e yuutuubara dhiisee Mushkil jira jiranii isaa inni abdiin jira jira abdiin jira jiru uffata ta'e. Anaan argee miti yuutuubii jaaniin argee bara yuutuubii jaaniin argee waatsaappi isaa miseenjera isaa waan hunda laaqee. Maan gaafate irratti kuni maal jechuun? Gaafadhe nagaa adiin amma inni akka hin arginitti beeka beekta ammallee waan hin argin seene inni ni jira arge jedhee. Argeetiin jira jettee dubbii adii gootee gaafate. Abdii dhalaa hin jalajjalinii amma duras osoo gaafa dura walii galullee si himeetan jira. Dhala dhuftee waatsaappiin si dubbistu yuutuuba sirraa bituuf yoo si dubbiste galtee yuutuuba itti himii waan biraa hin jalajjalinii jedhee kan jira. Dhalaan ilma alla kan nyaara ija hafitee deema ifumaaf si jaalanne itti hammaas. Dhuftee deema jechuudha akkanumatti isa deebisuuf hin oolume acaali daa'inaa hundiftoo jidduu kanatti hanga asirra kana qabe jechuudha. Umurii malee dulloomuu manna nama bitu baran Ati ati waan dalagachuu takka itti bismillah itti jira jedhe. Wanni hagalumatti abdii jaalattee abdii itti abdallaa kutuu hin jirte. Anamma Abdannaa fi Abdallaan wal gochuuf deemna isaanis fixanne shuggaa nin keessa jedhee mana kanaa barbaadutti jira ammaan kana inni. Laa ati amma hin jaljalii akkanatti maali jennaan ijoollee wal lolchisu ijoollee amma kana guutee biyya tana dhufan irraa gara amma saddeet sagalii olii waliin jiranii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyyaa akkam jirtan nagaa keessanii fayyaa keessanii isiniin jedha. Guutuu isaa liinkii jala jira achitti daawwadhaa isiniin jedha koomentii jalqaba.